بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Obbolowwan warreen fatwaadhaaf gaafiilee ergitan karaa daandii wirtuu Sinqii Imaanaatiin, gaafileen teessan karaa kiyya geessee akka armaa gadiiti. بسم الله الرحمن الرحيم. Gaafiin dura akka jettu, namni tokko yoonii fi sujuuda sahwii waajiba keessatti irraanfate maaltu irra jira? Deebisaan waliigalatti sujuudni sahwiidha kuni sujuuda irraanfi jechuu, waan irraanfatte waan namaa sirreessu jechuu. Sujuudni kun maal sirreessaa, maal sirreessuu hin dandeenye addaa barachuun namni cufti dirqama. Dhaggeeffadhaa, dhiira dhalaadhaan. Sujuudni sujuuddi kun waan sii sirreessuu danda'uu fi waan hin dandeenye qaba. Wanni sujuudni sirreessuu danda'u waan waajiba jedhamu waa saddeeti salaata keessatti. Fakkiidhaaf, saddeettan keessaa namni hoggaanii fi jilba qabate سبحان ربي العظيم jechuu kana, jecha kana yoo dhiise, akkasuma yoo bu'e, waajiba waan san beekaa yoo dhiise salaan bade. Takkaayuu salaata gartee attahiyyaata lama if keessaa qabu kaduraa irraanfattee ol kaata. Dhiisuu kana beekaa yoo dhiifte salaan ni bade. Garuu irraanfidha yoo irraanfattee ol kaate gadi hin deebi'in. Salaata kee xumuriiti sujuuda saawii sujuudi. Waliigallee waajibaa beekadha. Waan kana amma fakkeenyaaf sujuuda saawii waa dhiiftee, waan waajibaa dhiiftee, yoonii fi oduu bakka san jirtu daqiiqaa 3 4 odoon dabrii yoo yaadatte, qibla garagalteetum الله أكبر jettee eeguma salaammatte sujuudda, rakkoon hin jiru. Waliigallee eega ammoo achirraa deemtee nus sa'aa takka yookiin sa'aa yoo yaadatte, waan akkanaati huma asirratti hin jiru, insha Allah Rabbiin gartee siif irra huda. Akkasitti habiidu ammoo ruknii yoo irraanfatte, waa 14 rukniin. Ruknii irraa ta duraa niyya, niyyaa hogga salaata seentu. Namni gariin dhufeetuma fiigeetuma kan niyyatin imaama salaatu jirutti الله أكبر jedhata. Dura maaltu ta'uu qaba? Niyya. Niyyatti maaltu aana? الله أكبر. الله أكبر iin tun ammas hogga salaata hidhaa imaama dhaqqabattu lama ta'uu qabdi. Ta duraa salaata hidhachuu, ta lammeessaadhaa takbiirtaa intiqaalaa jedhaniin. Waan jirturraa kara biraa dabruuf amma ati maal hidhadhee dhaqabuuf deemtaa mire, الله أكبر الله أكبر hogguu lama jechuu qabda jechuu. Gaafin itti aantu akki jettu, obboleessuma keenya kanaa gaafatan si'a. Namni tokko hedduu masgiida keessatti quraana dhungataa, yoo quraanni harkaa bu'ees, amma waliigallee takkaa hogga quraana qara'ee boodaa si dhungataa, akkuma san quraanni quraana kana gartee gariin fuudheeti addarra addatti ifi qabaa, hukumii shari'aatti wanni kun akkami? Gaafii bareedduu. Ta duraatti ulamaa'iin wanni gartee ulamaa'iin cuftii waan kanarratti walii galan, deebisaan لا نعلم دليلا على تقبيل مشروعيته jecha kanarra walii galan. Walii gallee quraana dhungadhaa jechuun daliilli tokko hin jiru. Walii gallee quraana dhungachuun daliilli tokkotti hin jiru. Duuba namni dhungatu kuni hoggaa qur'aana dhungate namtichi kuni dilaawee moo hin dilooyne? Asitti as deebiina. Hukumii barree miree, yoo akkas godhe akkami ka qur'aana dhungatu? Deebisaan namni kun wanni qur'aana kana dhungatuuf maalii? Jaalala, kabaja. Yoo qur'aanuma jaalalaaf jecha namni kun akkasitti ka dhungatu taate, qur'aanni kuni wahinaa godha gartee, akka gartee namni tafaa'ulatti ilaallatu isaan odoo hin tahini kalaama Rabbii kiyyaa jechuudhaaf dhungate, huma takka illee hin qabu. Tanaaf jecha irra hedduun namoota daliillitti jirti waan kanatti jechuun haasawni lafa ka'u ni mala. Bakka kana keessatti riwaayaa takkaatu jira. Riwaayaan sun tan eenyutu odeeyse? Ikrimaa ilma Abi Jahal radiyallahu anhu, sahaabaarraayi nama beekamaadha. Waggaa qur'aana kana gartee qara'uu deemu, qur'aana kana ol fuudhateeti dhungatee, hogga qur'aana fuudhe "Haadaa kalaamu rabbii" jeche. Riwaayaa san keessatti sahabtichi kun "Bar kun kalaama, jecha gartee rabbii kiyyaati" si galee kana kana afaan daliilfatan. Walumaa galattuu dhungachuun balleessaa isin qabdu, garuu hamma dandeehutti niyyaa tolfachuun gaarii. Jaalala quraanaatiif dhaggochuun humaan qabu. Hukmii shari'aa keessatti daliila, daliilli cimaan qur'aana nabiin rabbii ni dhungata an arke namni jiru tokko hin jiru. Abii Bakr, Umar, Uthmaan tokkolleen sahaabaa keessaa Ikrimaa kana qofa agartee himu. Walumaa galattuu gabaabinaan namni gartee qur'aana kalaama rabbii jaalalaaf dhungachuun huma takka illee hin qabu huma jennaan. Garuu hanga dandeessutti namni huwa sanaa bahee akka waan shari'aa yaadaa karaa bid'aan nama harkisaa firraa dhiisuutu gaarii. Firraa dhiisuutu gaarii. Walumaa galattuu insha Allahu ta'ala hamma gaamee deebisa akkanaatiin walitti deebinuu, warra gartee waan dhagahee fayyadamee namallee fayyaduu walumaanuu rabbiin nu haa godhu. Hamma walitti deebinuu, salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.